waaqayyo gammachiisa. Mata duree gammachuun waaqayyo humna keenya mata duree jedhu irratti dubbata. Gammachuun eenyu? Gammachuu eenyuti? Gammachuu waaqayyo jedhame humna keenya jedhame. Meesti warri humna barbaadan. Humna warri barbaadan. Gammachuu waaqayyo jedhii nama bukkee kee jiru. Humna keetii jedhiin. Kanaafuu jedhiin waaqayyo gammachiise jedhiin. Barbaadu akka dhufu. የዘመን መጨረሻ ያ እሳት ያ ንፋስ በዘመን መጨረሻ ያ መንፈስ ያ ክብር እንበርባዱ ዋቀዮ አከሲን ጀዳ ሙጫኮ ነገመቺሲ ሁምነኬን ሃሬሳ ሙጫኮ ነገመቺሲ በረዱ ማረቲ ሁምናደተ አያናደተ ዲበታከተ ኡልፊናደተ እንስራካሲን ጀዳ ዋቀዮ ሃቻቻቻቻያ ኤረበበበበያ Elai gammachuu waaqayyo humna keenya. Tasolonqee boqonnaa 4 jaalala waaqaatiin sin gaafadha. Odoo hunda isaa too'in dhaabbadhee dubbisee natti tola. Yeroon keenya waan hin jirreefu isinis immoo manatti galtanii naa dubbistu waan ta'eef. Dhimmi warri galtanii naa dubbistu. Ati xiqquma xiqqoo nuti gallee goonaa fi warreetta. Akka jaarsa sana nan abaaradhe. Nan ishii abaaradhe. Waadu sin eebbisa. Maqaa Yesuus Kiristoosin. Maqaa Yesuus Kiristoosin. Diinni keessirraa gubatu. Waadu maqaa Yesuusin. Inna tabaarte haa baaramu. Waadu sin eebbisa maqaa Yesuusin. Innati eebbiste haa eebbifamu. Chakataradi. Lavaga sakatorra. Mertonama kaporra. Daqiiqa lama harka keenya ol kaasnee kadhanna. Galanni siif haa ta'u. Ijoollee waaqayyo irraa baratti nagaan ishii baay'ee dhadhamee barreeffameera. Dubbii ganama kana barannurraa kan ka'e nagaan keenya haa baay'atu. Dubbii ganama kanaatti nu ergiturraa kan ka'e seenaan keenya haa jijjiiramu. Maqaa Yesuusin dubbiin kee ganama ati ergitu maqaa Yesuusin seenaa koo haa jijjiiru. Sagalee kee nu ergi. Ulfina isaati fudhadhu. Nu garboota keetiif immoo haraara nuu taasisi. Dhiifama nuu taasisi. Biddeen jireenyaa kanarraa nyaachuudhaaf carraadha. Dubbii kee dhaga'uun carraadha. Sirraa barachuun carraadha. Gaaddisa mana kee kana jala taa'uun carraadha. Nuuf oddoon kana caala mijataan biyya lafaa kanarra hin jiru. Kottu gidduu keenya deddeebi'i. Sagalee kee nu eebbisi. Maqaa Yesuusin. Ameen. Tasalonqee isa duraa boqonnaa 4 yaada achirra jiru guutuu isaan dubbadha. Gammachuu waaqayyo maal keenya? Humna keenya. Waldaan kiristaanaa bakka baay'eetti namatamte amma. Maali namatamte? Ottan humna hin qabdu jedhamee amatu. Miseensi ishii namataa, agalgaayini namataa, namni kaani namataa. Humni waaqayyo maal hin ta'u? Guutummaadhaan hin mul'atu. Mul'atu humni waaqayyo. Hin jiru harki waaqayyo. Akka bara abboota keenya bara ergamoota hojjetetti waaqayyo waldaa kiristaanaatti hojjechaa hin jiru. Humni waaqayyo guddina waldaa keessatti akka ta'utti mul'achaa hin jiru jedhanii namoonni namatu. Isinirree namatti tole yaadu. Garuu hamiin kun jira akka biyya Itoophiyaatti ani dura akkuma isinitti hime akka guutuu biyya kanaatti tajaajilaan jira. Biyya Afrikaas yeroo tokko biyyoota tokko dhaqaan jira argaan jira. Oddoo baay'eetti waldaan kiristaanaa maal taa'irti hamatamaa jirti. Maal jedhamteet maal jedhanii hama humna hin qabdu waldaan. Agalgaa'onni humna hin qabani. Humni waaqayyoo guutummaadhaan akka dubbii isaa keessatti waaqayyoo hin gootu jedhee dubbatetti taa'an jiru jedhu namoonni. Maaliif humna dhabde waldaan? Maaliif humna dhabna nuti? Maa humna dhabna? Maa humna dhabna? Maali humni kun kan godhuwaadha kan raajii kana duwwaati. Waaqayyo hunda keenyaaf humna akka fudhannu hin dubbatu sagalee waaqayyo. Amantoota akka kuhaaraa miti nuti hin dubbata. Humna hin qabdu waldaan. Hin amatamti maaliin humna hin qabdu jedhame. Kana Phaawulos amantoota warra Tasalonqeetti isa kana barreessa. Egaa yaa obboloota koo isin dubbisaa.
Ani dafee dubbadha. Kitaaba afaan Amaariffaa qaburraan dafee hiikee dubbadha. Dafee akkan dubbachuudhaan atti toluufu dafeen dubbadha. Egaa yaa obboloota koo akkamitti akka deddeebi'uun sinirra jiru sinitti dursineeyyuu himneerra. Deddeebi'uu keessaniin Waaqayyoon maal godhaa? Gammachiisa. Lakkoofsa tokko gubbaa irratti. Yeroo biyya lafaa kanarra deddeebitan. Yeroo deddeebitoonni nama bukkee kee jiru. Waaqayyo gammachiisuudhaan jedhin. Deddeebi'ee dhiine. Waaqayyo hojii iddoo kanatti hojjeteef galanni isaaf haa ta'u. Waaqayyo hojii gurguddaa hojjechaa jira. Hammana duwwaa miti immoo. Waaqayyo waan caalu hojjechuu barbaada. Harki Waaqayyo kun iddoo kanatti akka itti fufu. Ameen jedhaa kan. Harki Waaqayyo akka magaalaa kanatti itti fufu. Harki Waaqayyo inni ilaa achacheen sun kana caalaa akka itti fufu. Dirree amma waldaan kun bittee kana keessatti harki Waaqayyo akka itti fufu. Magaalaa Giinciidhaa Waaqayyo waan baay'ee kakateera. Kakuu Waaqayyo kakate sun akka raawwatamuuf. Yoo barbaadan Waaqayyoon gammachiisuudhaan deddeebi'aa jedha. Eenyu gammachiisuudhaan? Mee Waaqayyoon gammachiisuudhaan jedhame. Nama hin gammachiisina. Namaaf hin yaalina. Yoo yaaltanis hin milkaa'u. Namichatu farda yaabbatee deemedha mucaasaa wajjin. Farda yaabbatee hoggaan deemu daandiirratti dhufa. Namichi kun maal ta'eetii lama ta'ee farda tokko maaf ajjeesa? Abbaa fi ilma ta'anii farda tokko yaabbatu? Akkamitti yaabbata jedhanii bira darbanii. Maal wayyaadheet namichi mucaa farda irra kaa'ee farda gottotee qajeela. Qajeelan kun immoo namitti maal rakkoo qabdi immoo mucaa xiqqoo farda irra godhee ofii lukaan deemaa muu jedhanii. Cumaan mucaa farda irraa buuseeti gottotee farda yaabbatee qajeela. Kuni namichi sammuun isaa litti miti. Mucaa xiqqoo farda goggochootiisee ofii isaatii farda yaabbatee deemaa dha. Cumaan gottotee mucaa waamee farda baachuudhaaf mucaa wajjini farda baachuudhaaf odumanni taaggalaa jiru namni itti dhufe. Cuma namichi maali gowwaa raatuudhaaf farda baatee deemuu fennaan echi nama hin gammachiisa. Nama maaliin godhani? Nama bukkee kee jiru nama gammachiisuu hin dandeessu jedhani. Kitaabni qulqulluu garuu Waaqayyo gammachiisuun hin danda'amaa nuun jedha. Waaqayyo gammachiisuun hin danda'amaa nuun jedha. Gammachuu Waaqayyo immoo humna keenya. Taakaturra lava taakata Waaqayyo gaafa sitti gammade akkanumatti si gammachiisa. Qoraan odoo guurtuu si gammachiisa. Mana namaa odoo eegduu si gammachiisa. Akkanumatti si qofalchiisa. Akkanumatti si faarfachiisa. Akkanumatti si utaalchisa. Akkanumatti kenni si godha. Gammachuun Waaqayyo humna keenya. Kana Phaawulos amantoota kana maadha Waaqayyoon gammachiisa. Egaa lakkoofsa 3 irratti akkas jedha. Gooftaa keenya Yesuus irraa abboommi isinii kennine hin beektu. Inni kunis fedha Waaqayyooti. Innis maanni Waaqayyoon gammachiisuu keessanii. ከእግዚአብሔር ከጌታ ከኢየሱስ የትኛውን ትእዛዝ እንደሰጠናችሁ ታውቃላችሁ። ይህም የእግዚአብሔር ፍቃድ እርሱ ምንድነው? መቀደሳችሁ ነው ይላል። አቦሚ ወያከስነ አቦምኔን ቤክቱ አቦሚን ኩንስ ፈረኙት ሜፈዳ ዋቀዮ ዳሜ ሜስቲ ፈዳ ዋቀዮ ዳሜ እስቲ ወር ፈዳ ዋቀዮ ጅራተኒ ደርቡ በርባደን ፈዳ ዋቀዮ ዳሜ ጅራዴን ደርባይ ዳሜ እስቲ ነምኒ ተኮ ደበለ አሜን አጀዱ inni kun fedheenyuti fedha Waaqayyooti innis maanni qulqullaa'uu keessanii Waaqayyo qulqullaa'uu keenya hin barbaada Waaqayyo qulqulluudha meesti Waaqayyo qulqulluudha inni nama bukkee jiru mee Waaqayyo qulqulluudha dhimme qulqullummaadhaaf si waamee dhimme hin baqatiin jedhimme lafatti gad hin gamiin jedhimme biyya lafaatti gad hin gamiin jedhimme biyetti gadingamin jedhime gadigama penten barakana hayra dura kastureko amma odu gadigam jibba gadigam soba gadigam hami gadigam malit gadigam hod sebisu afura gadisi gamsis Waaqayyo ganama kana sirra taragun jedhan ela gadingamin ila fedi Waaqayyo esti namni fedi Waaqayyo barbaadan namni fedhii Waaqayyo bareela tokko jedhe fedhii Waaqayyo
Daawit bara isaatti fedha Waaqayyoo tajaajile darbe. Fedha eenyu? Fedha Waaqayyoo dhaame. Nama raajii kana hoggaan laalu Phexros natti fakkaata. Ana odoon ta'ee ani immoo waan ta'e Yohaannis amma saarreen ga'u garuu itti of odoon fakkeesse akkasa. Phexros hojii ergamoota boqonnaa lamarratti ibiddi dhufee irratti qubate. Shay annaan Phexros hin danda'u waan akkasii dhabee Phexros namoonni dhufanii guushii dhugdanii jedhan. Guushii akkana biyya godhannaan Yohaannis odoo ta'e maal jedha beektu? Yohaannis odoo ta'e qoyi jaarsolii walaagaanii mari'annaa suuta jennee waan kana gadi baanee alatti dubbannaa akkasiin godhiinaa. Gaarii miti kun baay'ee gaariidha kun. Garuu yeroo akkasii miti. Yeroo akkasiiti Waaqayyo eenyu fayyadamaa? Phexros dhageetti laa namatti waraana cal jedhamee tokkicha chakatatatata akkasiin jettan kana miti dubbiin rodododododo irra jira ka irraan galle maqaa Yesuusin ibiddi kun sirraan galiin hin jedhan. Waadu si eebbisu machiin hafuura qulqulluu sirraa hin galiin hin jedhan. Adooddee waan bariirra na wajjin hin taa'in maqaa Yesuusin ibiddi kun siyaa sochoosu hin jedhan. Chakatatatata tee irree ruta ወደ ዋናው ቁም ነገር ግባ የሚሉ መስላሉ ሰዎቹ። እንሞ ጀራና አከልምት ዱብን ሹሎቦቶቦ ሪሚካታላ ኤላያ ጀራና ሄ አኩማ በራ ራጂ ዩል ከሰ ተከበረፈም ዱብቺ አከስን ጀተን ፈርሶ ምናምን ይሉግነ ምት ማልቱ ዳይሬ ቦይ ዱፌራ ፉሪ ጉልጉሉም ሜሲኒ ዱፌራ ጀዳሜ መንፈስ ቅዱስ ከመጣ ፓስተር ምንም እኮ ብዙ ምክክር አለ። አፉሪ ጉልጉሎ ጋር ፈየነዱ ናሞን ከዘን ጴጥሮስ ማለት ጭቂጭቂ ኑዲሲ ሜኑትሚ ዋኑማ ጎኑ ዋኑማ ጎቹ ኑራጅሩ አካሲ ሞጋን ድፈ ሚቲ ጋፈን ድፈ ናምኒ ታጣን በርባዱ ማሉ ጎዲ ዋን ጎቹ ኑራጅሩ ኑትሚ አካ ጎተን ሄደ ቀልቢ ጅጅረዳ ሄደ እስቲ ናምኒ ተቆ አሜን አጀዶ namni tokko dabalee ameen jedhu be ela fedhi Waaqayyo yeroo bartan fedha Waaqayyo tajaajiltu sawu min ilanyal waan akkasii dhiisa. Ijoolleen darban dogoggoruu danda'u zayitii gurguran bishaan gurguriina jenne nutis baga jenne maal gootu baga jenne bitina zayitiin bitina gurguriina chirchaaroon godhiina wangeela kana tolatti dhufne tola lallabaa jenne kasaan gurguran hin godhiina an kana booda ka birriitti kennaa warri nagaddan haa hojjetan ምንም ስጦታ ብዙ ጸሎትን ማያስፈልግ ሆጂ ወንጌላቲፍ mana keessa nu doon qusatiin itti kennaa maattiin godhan ዮናታ አክሊሉ ማattiin godhe amma ምን አረገ እናንተ ባላባትን ነንገደብ እንገዳ አሜሪካ ጅራ ወጋን ፉለ ሳላሉ ነንገደ ገርጥቶ እርግጠኝ ሙለኒ ዋቀዮ ነመረካይ ነመደፍቅሲሰ ነመደደብሲሰ አፉራማ ሆጂ ወላን ሶሊት ነመቀባ ሲምቢዴና namni nyaatu laaltu sin uffata namarratti argitu sin duuba laaltu lola alkanii jira lola guyyaa jira saanis godhani nuti hin godhina jenne baga jenne darbe barrisuun bakka raga yolkaasi darbe reedi bakka achuma jirta bakka darbe reedi hin gurguran saanis kana booda sini haa xalliyan bishaan namatti facaasee xalliyan nudura xalliitan isin bishaan nudura xalliyaa turre wanda itti facaasne xalliyaa turre biyyi gurguruu jalbannaan ani garuu nan dhiise namni gurguraan maalifi ani wangeelan itti gurguree argadho don ta'in wangeela kolleejjii na dhiisise barumsa na dhiisise wangeela magaalaa keessa baadiyyaatti na erge abjuudhaan gaaf tokko ndawum hiriyoota ko yuunivarsiitii galan caammaa na xaraksisa waa maali yaa Waaqayyo warruma nan beekneef irree hun xarageen jedhe maal amma hiriyootuma ko warran hojii yuunivarsiitii galee abalufaa waamtee xaragisiin jedheeraa xaraginaan jedhe maali kaa'ishi biyyaa nama biraatti odoo sin xaraksise maal ta'a warra na beekan mee ameen jedhame xaraksiisa maaliin jedheen amman si salphisen si kabajanaan jedhe Waaqayyo amma dhokatte mul'attanaan jedhe Waaqayyo ani bitaa mirga jedheen beeku ganas jiru bitaa mirga waldaanatti gannamte naman baduman tajaajilu fuudhee na baaseen hodhu sin eebbisa ganama kana afurri Waaqayyo butee si abaasu haala si qabe keessa jibba si qabe keessa lola si qabe keessa fedha namaa si qabe keessa Waaqayyo ganama kana butee si abaasu jedheeni
fedhii waaqayyoo maalinni qulqullaa'u keessan argitanii fedhii waaqayyoo yeroo bartan raareessa sana keessa shat yeroo qulqullooftan shat edhimee bukkee kan jiru ani dhiiba manaa godha pheenxee gangalattuun jaaladhu agalgaayija gangalattuun jaaladhu maafan kophaatti nafi maati manaa koo taariku waan nagatteen badin in jaaladhu ka ejjituun jaaladhu sirbituun jaaladhu sobduun jaaladhu raaree kana keessa warra gangalattuun jaaladhu jaarsammaa sunuu isinitti masilaayo namma seetan harkaa beedhe sun isinitti ma tamboo keessa caatii keessa kam wayya ittiin gamiin jedhi mee nama bukkee maaloo mee cubbuutti hin gamiin jedhi maaloo jedhana hin qaanoofna dhugaa bakka baay'eetti wangeela namootatti namma sinamma warri pheenxee sinuun sobduu hinattu sinuu akkas gootu akka tol jennu dhabnaa mamma gaabii ammaa sitti uffadhe kana hoggaan laadhu keessi koo hin gammada salphina dhaloonni kun dhaloota kanan jedhu hunda miti waan ta'e salphina salphattoonni waldaa kiristaanaa salphisan garuu baay'een gaddu argitanii waaqayyo qulqulluudha mee namni tokko ameen haa jedhu mee waaqayyo qulqulluudha waaqayyo eenyuuttan amala waaqayyo keessa waaqayyo qulqulluudha samiin qulqulluudha ergamoonni qulqulloota amantoonni qulqulloota kitaabni kun qulqulluudha hafuurri qulqulluudha gaa'illi qulqulluudha maqaa yesuusin ganama kana waaqayyo buteessi haa baasu eessaa fiddeeti waaqayyo qulqulluudha ሰሚን ቁልቁሉ ሰማዕታት ንጹሃን ናቸው ቅዱሳን ናቸው በሰማይ የሚኖሩ ቅዱሳን ናቸው ማገዲ ገምታት ነነሞክ ገዲን ገሚን እዲም እጀት ገዲን ገሚን ሐነት ገዲን በይ ሰሰተት ገዲን በይ ገዲን ገሚን ይገወጥት ገዲን ገሚን አቋራጭት ገዲን ገሚን ኑ ኤብሰ ዋቀዩ ኑ ኤብሰ ራጂ ከኛ ነ ኤብሰ ብየ ከነ ነ ኤብሰ ዋቀ ወልዳ ከኛ ነ ኤብሰ ዋቀ እስቲ ነምኒ ወቆደ በለ አሜን አጀዱበ ቁልቁሉማትን ዋሚ ዋቀዩ ማጋላ ጊንጭ ኤርጋን ሲቀበርካ ገልካስ ዋቀዩ አከስ እንጀዳ humni ko akamullatu barbaade na qullaa isin jedha waaqayyo elaayada ani isa don qulqullaa ega jedhe booda waaqayyo qulqullummaatti nu waame ega jedhe booda ejjarra akka fagaattaniif nu waame ega jedhe booda waaqayyo warra akkana waan akkana hojjetan ina daba jedha waaqayyo maali on dubbisam nan dubbisame me obsaame nan dubbisa maal taatu dubbisu nan dubbisame ያን እንጀዱ ጫለ በጌታ በኢየሱስ የትኛው ትእዛዝ እንደሰጠናችሁ ታውቃላችሁ ወይም የእግዚአብሔር ፍቃድ እርሱ ምንድነው መቀደሳችሁ ነው ከዝሙት እንድትርቁ እግዚአብሔርን እንደማውቁ አይዛብ እጨዴ ምነው ወገ አከወራዋ ቀምቤግኔ አከወራከሚ አከወራዋ ቀምቤግኔ ኦዱ ሲለብስ dubbi waaqayyo kun arasina jeesine አከወራ ዋቀም በግኔ በፊትወት ምኞት አይደለም እንጂ እናንተ እያንዳንዱ ሰው የራሱን ዕቃ በቅድስና በክብር ያገኝ ዘንድ እንዲያውቅ አስቀድመን ደግሞ እንዳልናችሁ እንደመሰከርንላችሁ ጌታ ስለዚህ ነገር ሁሉ የሚበቀል ነውና ማንንም በዚህ ነገር አይተላለፍ ኦርካዳ ሜዶርካዳ ዳሜ ኦርካዳ ዳሜ it is dangerous you know it is dangerous it is forbidden ህግ ነው ታውቃላችሁ ደላ kana ይወጡት እንዱታ አደገኛ ገርወን ጴንጤን ይተርከካው አደራ ዋቃ እንተው ወከነት እንተው ማሉ ጎዳዩ አማም ሙሊዘዩ ማሉ ጎድ ማሉመኑ ጎድ አደገኛ it is dangerous kana bira warra darbaniif waaqayyo maal kaayira danga kaayira isa kana hingodina inejjina insirbina insagagalina ጸዳ እንጀዳ ጅራዳ ሻኩራ ጸዳ ብላችሁ ነምቤ ካኔ ነሞተ ወልዳ ከኛ ጸዳ ብሎ ጉሊቶ ለኒ ማሎ ለኒ ጸዳ ብሎ በመንፈስ ቅዱስ ምንም ያል ኮምፕሮ ወደ ወኒ ተቆሳን እንቱኪን ሰይጣን ወጅን ቢዮ ጋ ቃጃቡል ቢዩ ጉበኔ ዱምኔ ለፈራው ጋዳን ሰሚን በነማ ደሳኒ እስቲ አሜን ጀዳ ካማለበ ጎላሳኒ ገለተጉቴ ጅራ ቱቂና
waaqayyo waa'ee kana maal godha? Hin lola. waaqayyo waa'ee kana hin lola። lakኮብሰ 7 irratti akkasidha። አስቀድመን ደግሞ እንዳልናችሁ እንደመሰከርንላችሁ ጌታ ስለዚህ ነገር የሚበቀል ነውና። የሚበቀል ታውቃላችሁ? waaqayyo waa'ee kana maal godha? ሃሎ waaqayyo ስንም በይ ሃሎ ነማሬ ወይ እግዚአብሔር ሲበቀል ከባድ ነው። በእግቱምት ጆሌ ኤሊ አከትን ተበቀለ waaqayyo እንዴት እንደተበቀለ እንዴት እንደጨረሳቸው ኢላ ሄደ waaqayyo ቆሞ ከከሰ namni ነርገሞ ሄደ ኤሊዳ ጅልባ ዳሎት ጅልባን ሲከሳ ፉዳ ሄደ ጅልቢ ሲከሳ ፉዳማ ኢጆሌ ከከሰ namni ነርገሙ namni ወጅራቴሬ ቢዴና ነማ ከዳቴ ኛታ ሄደ hojii waaqayyo kana yoonuu gale itti qine hojjechuudha. yoonuu galuu baate immoo amma nuu galuutti kadhachuudha. waan nuu galle keessa waan nuu galchine keessa galle በፍጹም እንተ ወዲ ነማ ቡከከ ጅሩ እንተ ወዲ ነትም ደበሊቶ ትም ሲንታው ኩኒ ያዴነ waaqayyo waa'ee kanarratti haaloo baa eega jedhee booda isa kanan sinimtu waaqayyo xuraa'ummaadhaaf odoon ta'in qulqullummaadhaaf nu waameera. waaqayyo xuraa'ummaadhaaf odoon ta'in qulqullummaadhaaf nu waameera. harka kee lamaan ol kaase. waaqayyo bututtuu jireenya kee golgee jiru sirraa tarsaasu. Hodu sin eebbisa maqaa Yesuusin xuraa'ummaa mana kee jireenya kee tajaajila kee ukkaamsee jiru waaqayyo sirraa tarsaasu jedhe. waaqayyo xuraa'ummaaf odoon ta'in qulqullummaadhaaf eenyu qaxaleen irra ba'ulaata waaqayyo nana mana waaqayyo nama 15 dhoowwata raaji nan dhoowwatu waaqayyo nama tokko as keessaa hin baafata. Hodu sin eebbisa waaqayyo ganama kana tabba qulqullummaa irratti ol si baasu. abeet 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 tabba kanarratti namni meeqa ergaa gurguddaa faarfannaa gurguddaa fudhattee ittiin biyya lafaatti gad deebitee bukeessaa jirteen ol baatee fudhatte ergaa gurguddaa biyya raasu waaqni keessa kaa'e ishiin immoo fudhattee gad deebitee safara ishii keessa safara isaa dura waaqni ishii baase keessa hungurtuun eessa iyyuu hin geessu. hojii hundumaa hin kabajna nuti nama hundumaa hin jaalanna. hungurtuun hirigumatti waardiyyaa taatee haftee eessa iyyuu hin geessu. nama waaqaa ta'e garuu waardiyyaatu mootii ta'a. qeetti waardiyyaa eeganittan biyya mo'an baay'eetu jira. mucaa xiqqoo Daawit kiraara baatteeti seexanni gaafa isaa walitti dhufu rukutti Daawit waaqayyo argeeraa jedhe. lapheen koo si wajjin jira jedhe waaqayyo. hodu si eebbisu waaqayyo ganama kana lafaati jirtu kana keessatti ija isaatiin dhufee si ilaalu. hodu sin eebbisa ijji Daawit ilaale ganama kana si ilaalu jedhen. waaqayyo laphee isatti tolu ganama kana siif haa kennu. abeet abeet tabba qulqullummaa shat galgalatiin taanan kanumatti nuufis kanumatti biyya keenyaafis kanumatti siyaasa keenyaafis kanumatti xaafii waddade kanaafis kanumatti meesuma kanatu taa'ee nama bukkee jiru foomii jedhini qulqullaa'ii jedhini yeroo ati qulqulloofte jedhini humni waaqayyo jedhini dachaadhaan hojjetaa jedhime namna manu tokko si'a sadii harka isaa ol kaasee ameen jedhee fudhatu. sirraan galii makjari jedhe ameen jedhime maqaa Yesuusin. qulqullummaa jari jedhe sittaa galu maqaa Yesuusin ameen jedhe ol kaasee harka kee ameen jedhime abiddi keessa keettaa galu ameen jedhime maalo. ibiddi sittaa galuun jedheeni iji namoota gara biraa eega waaqayyo kanarree narraan fuutu waan jettu kan iji namoota gara biraa eega waaqayyo garuu anumaan jedhime maqaa kedhe iji namoota jedhime asti ameen jedhime iji namoota gara biraa eega waaqayyo garuu naasreet keessaa
ani dargaggoota ibiddi gurguddaa irraa dhufu argaan jira duuba sana. Andi waxxaataa allu ulfina guddaa dibata guddaa ayyaana guddaa inaaffaa guddaa argitanii akka namni galaana yeroo daakuudhaaf tabba gubbaatti ol ba'ee galaana keessatti of darbatu nama ulfina waaqayyoo keessatti darbatamee galuun argaa jira. Isti namni tokko dabalee ameen haa jedhu mee. Mee yaamee jedhame qulqullummaan jedhame kan waaqayyoo jedhame. Akkas jedheedha seera Lewwotaas yeroo biraa dubbifadhamaa dhase waaqayyo gara Museetti dhufeet ijoollee Aaroon naa qulleessi jedheen jedha. Akkamitti qulleessa akka gootu dura uffata irraa baase dhagna isaanii dhiqi niqattee nama ogeekee jiru dhiqatanii dibamoo jedhame ittiin booyin akkasumaan maal godha tortoraa irratti dibanii hin ta'u dafqa irratti amma odoona dibdanii nan xiraa namni dibadhu odoo shittoo namni sin dibadee Yesuusin jedheen ofirraa dha'u dafqaan jira kaa maal godhu qullaatti baase tole jettaa tamma odoon as baasee daara sirraa baase tole hin jettu isaan ante yeroo sana namdeeku kaa waan sana qullaa isaanii akka dhalatanitti gadi yaani irraa yaase dhiqe jedha mee dhiqadhoo dhimmi nama ogeegee jiru kasumaan hin gangalatiin dhiqadhoo dhimmi dhimma baastaa dhiqadhoo dhimmi in tajaajiltaa dhiqadhoo dhimmi isti iyyaatoo jedhame dhiqaa hin dhiqe isa booda'u itti uffise isa booda'u itti qimxaamii adii itti mari jedhe isa booda'u qulqullummaan kan waaqayyooti addarratti taapileetti way barreessitti godhe isa booda'u dibata irratti gadi dhangalaasee jedhe isti namni tokko ameenaa jedhume maalome mee namni tokko dabalee ameenaa jedhume waliin hin bortiin yoo kana waldaa wayii turre nama wayii wajjin faaruma naguma wajjin oolle qidaamees sanbatas wajjin oolle sanbata galgala waa'ee guutamuu hafuura qulqulluu kadhannee hoggaa itti jalqabnu gimmaasha gubaa irraa seexannii Yesuus namatti hin tolu paaster jedhe tokko dhufe namatti hin tolu hin jedhe namatti hin tolu kuni namatti hin tolu ndee maa inni qoymeedheen warra seexana fuudhanii baal sana bira dhaqeen kadhadhee nama eessaa dhufte asumaan dhufe maal hojjetta faarfattu garee maaliiti maal hojjetta warshippii kanan geggeessa maal hojjetta kana kee baay'ee soosama sinin tajaajille inyaan naantan alaa galaggalle sinin tajaajille nuti ani sinin tajaajille tajaajilamne sin asafaari Yesuusam lissaana miti faarfachuun dadhabisa boo hin danda'an immoo waan akkasii shakkuun jalqabee ka maayini jedhe maayini faarfannaan kun afa eessaa finne laataa na jechisiite maa jettee hin dandeessan ana jedhe waaqayyo jedhaaka qulqullummaadhaaf nu waama waaqayyo qulqullummaadhaaf si waama Hodu sin ebbisa yeroo waaqayyo itti adda baasu yeroo waaqayyo itti hojjetu yeroo waaqayyo itti mul'atu dhiyaateera akkanatti itti fufa sitti hin fakkaatin ይለያል እግዚአብሔር ቤቱ ሩባ ገባ ገባ ከታታታታታ እንካሰ waaqayyo qulleessa mana isaa waaqayyo qulqullummaadhaan waaqayyo nu waame xuraa'ummaadhaan miti lammaffaa waaqayyo humna isaatiin akkasitti hojjetu barbaaddan jaalala obbolummaa qabaadhaa anatu tokko lama dheesinitti hima miti Phaawulos warra Tesaloniqeetti himaa jira egaa walii keessan akka jaalattan jaalala obbolummaa sinii barreessuun anarraa hin eeggamuudhaan faara qabu jechaadha wal jaallatu warri Tesaloniqee kana barreessuun narraan eeggamu waa'ee jaalalaan isinitti himuun narraan eeggamu sababni isaayyuu isin jaalala waaqayyo irraa barattaniittu garuu maal godhaa wal jaaladhaa seexanni goolii 550 namoota baay'eetti galgaa'ota baay'eetti waldaa baay'eetti kan galche jibbaane ጥላቻ
አተኒቱ እስኒ ማላን ስንትማ እስኒ ያቹን እኮ እናንተ ራሳችሁ በዚህ እርስ በራሳችሁ ልትዋደዱ በእግዚአብሔር ተምራችኋል። ስለ ወንድማማች መዋደድ ማንም ጽፍላችሁ ዘንድ አያስፈልጋችሁም። እንዲሁም በመቄዶንያ ያሉ በመቄዶንያ ሁሉ ላሉት ወንድሞች ሁሉ ታደርጋላችሁ። ያለልከሰን አሲሚቲ ወላ ካነቲ ሚቲ ኢራዩ ደርቤ ተቆራጂ ቀበሳናን ሲጃለድ ጋፋ ዋይ ሳሚ ዱፍቴሰን ሳሚኔ ሰት በደስ እንጅርቲ ሳሚ ፋርፈቴ መድረክ ይራ በደታናን ስንራ ጨብስዋ ፋርፈቴ በድ ኩኑ አከሲ ሳሚን ረምበን ያስጅርት ወዶ ለበም ዳራስ ላኒሱት አመን ቄሲት ደወለቱ አካሽን ከነቦደ ሰገንታ ደምተን ተጃጅል እንደሙ ሳሚ ጋዜቲ ሳሚ ቢዝነስ ደም ነው ፓስተር ብርሃኑ ታረቀኝ ወጅ እንጂው ነው የሚጥቁ ባይሱማ ማሊ ጀረ ሳሚ ፋርፈት ሳሚ ምጫጥቆ ኢልመ ቄሳ ፈወርቅ ሉባ በረሳ ጉቱ መና ቀበሌት ገሌ ወልዳ ብየ ከነ ተጃጅ ሁማ ከነ ፈርካን ቀብኒ በረሳ ሁንዱማ ወንጌላን ከንፍት ገረብራቲ ዱፌኒ ማለ ኑ ዱሮ ጂ ወንጌላ በረሜ ከተጃጅለ ቄስ አባ ሁንደ ኬኛ ሳሚ ቱ ፋርፈቴ ነመ ብራ ሳሚን ፋርፈቴ ነምኔ ቢሲቱ ደበ በጊንጭር አያሳፍርም። ዋቀዮ ሳሙኤል ኬሳ ፋርፈና ባሴቲ በርቶኮ ቄሲኒ ማነ በሩሳ ገሌት ቱሬ ነመ ወይቶ አከስና እንጀ ደገ እንበደ ቢልሚ ቄሲና እንጀ ማበድ ባዴቲ ባኬ ኢሚማንቱ ነቀበ ባየን ገደን ጀዴ ማበዳ አቶዶ ጅርቱ ማበደን ጀዴ ቄሲን አከም በነ ሮሜ ቆንጌለ ስትሚ ilma qeesi galchuu dadhabdeetiin baddeettee odeessa dhiiga mucaa kana waaqni sirraa fuudhan jedheen arran dubbadheen beeku balleessuudhaaf afaan peenxeef 550 addeen kuftee meeshii isaan dhufee faarfannaan namni eebbisiisu dhabu raajii qabeessa faadha manaasaa gaafa sachitti argite bakka gunuu guddadhaa innee mitiire ija lafa jalaatiin guddadhaa jiraadhaa bakka jaalalli irracha waan amma isa jaaladheef na jaalata taanan gatiin qabuun jaalalli oduu asiin kabalan ati hormatti qaba akkasitti as geenye maaltu si dhibee naan jedhe namichi tokko gaaf tokko wangeelan lallaba maalin jedheen maalumatu namatti misiin jedhe wangeela naan jedhe maaluma si galche waanuma naman galchine keessa maa galtu si warri peenteennaan nan galan jedheen shakura na galcha Wal galcheetti tokko maaf nu galchine abbe har'a miti duruu nu galchatu odoo ati araqee dhugdu odoo ati farsoo dhugdu odoo ati nama jibbitu gooftaa yesu jaarsa kana waaqayyo isaa eebbisu pastor abbaayinaa wajjin gaaf tokko jaarsa kana gaash taammiruu abbaayinaa wajjin deemna abbaayinaa nama lasaanii beekaan hin beeku achumaana wangeelattin maal jette gurbatteedha homaan jennee gaasheen jedhe gaasheen aan jetteedha ishi gaasheen jedhu maalan jedhaan waaqayyoon jijjiiree harka kootti gooftaa mana bagan sinari haleluya me haleluya dame nu galcha waaye nama nu galcha waaye waldaa nu galcha maaltu si galche na galcha la sitti me na galcha waaye waldaa na galcha waaye nginci na galcha sama diraki ramiti isa dhugaa na galcha yaa gabaanya nu galcha calin jettu na galcha simi amin jedhame nu galcha shakura jedhame shakura jechuun misgaanaan shakura jedha yookaan immoo halleluyaa jedha galata waaqaa jedhame na galcha jedhame yaa waaqayyo wangeela himuu dadhabee samoona kana maaloo wangeela kee akkan dubbadu na gargaare dheen gaaf tokko tiraaktii guurradhee bahe biyya ayyaluufaa asirraan karaa laaftoo namoota cuuphaa barsiiseen yeroo nani dhufu yeroo sana minibaasiin isin jiru makiinaan biraan jiru cheentoo fi wanni jira cheentoo fi maqaan ishii loolchiina cheentoon guddaa tokko amboo nama fe'ee dhufe hoggaanani makiinaa keessa lixu dhuftee laamu caalii yesuus dhufte qalloo wayiti kiiloo 58 amma bara 2005 shanitti qalloo kiiloo 58 nama na barumsa gal shin qalloo akkanaa tokko maali shin shi kana shi eeshuma kan kaleessa sarrasanu kanuma yesuus chento keessa gallit dhuftee laamu taani yesuus me waaye yesuus nutti mi
waan arganneemu amma namo amma na karaa bananiimu keentoo fuuldura hoggaan dhaabbadhu dhugaa gubaa'eedhuma kana natti fakkaate sana nan lallabe abbee hoggaan nan lallabu waa'ee cubbuu waa'ee Kiristoos dubbadhee Roomee boqonnaa 3:23 Roomee ammana 6:23 jedhee hoggaan ani fitu qeesiin duuba koo jira asumatti ulee tokkichuma duuba filik na godhe kaa'umnis ollaalu qeesirran ciisaa jira xuum jedhama margeetaa si deemeera katamaa kana dhumarratti gwaaddanyaa koo ture wajjin immoo abbootii amantii taanee magaalaa kana geggeessiniirra istimee namni tokko dabalee ameen haa jedhu isti jedhaa yaame in darbee warreettammee ililleedha waaqayyoof galata fidaa yee jedhe ምን አባክ ነው ያልከው አሁን ማለን ጀደረና ሰው ሁሉ ኃጢአተኛ ነው አይደለ ያልከው አለኝ እየን እንጀደን namnum tu cubbama namnum tu cubbama e cubbama እሺ namoota as jiran kana keessa isamo ishiidhamo isamo eenyu cubbu hojjete abbaa cubbu hojjete addanuu baasinaan jedhe kun hin ulfaata maali maamru soo matsaaf ቅዱስ አነቡም እንደ ማሊ namni cubbu akka hojjete sagalee waaqayyoo hin dubbatan beektan isa siin hin jenne amma nu keessaa eenyu cubbu hojjete natti himi eenyuun jedhaka gudiin natti dhufe oodhu sin eebbisa waaqayyo gudii sitti dhufe keessaa butee si baase achumaan booda na qabe ay hundi keenya hojjenne irran jedheen dhumarratti na qabeete ante usha ifam ante usha ማን ኃጢአተኛ እንደሆነ ንገረኝ እና ውሻ ብሎ የሚሳደብ እሱ ኃጢአተኛ ነው የሚሳደብ እሱ ምንድነው ኃጢአት ሳሬዳ አይደና ምን ማራብሱ ጩባ ማዳ ጀደቀሲ ጉባኤ ሁሉ ጸጣለ አገሰኒ ቱንዱም ጩባ ማዳ ደን ይትፎፍ ሲቡስ ነው መኪና ከሰደና ቡሰናኒ ባዲያረ ለለባንገላይ መኪና ሽን ማና ሲቦደዩን እንደማ ስንት ሀገር ይጃል ይደቡ ሰንዲዩ ደሜራ ኪሎ ሜትር ሜቃ ይሰዱሪ ወደንተና መዲዮ ከነዩ አቺ ከሰ ዶክተር ከበና መጀዳ ሙጥሮ ከነ ስንት ሜተን ደፌ ዱበደ ፊታ ዶክተር ከበና መጀዳ ሙጅራ ለካነቺ ከሰ ታይላ ለጋፍሰ መጋላ ከነ ትሬፍ ሆጂ ኪምና ሙጫቲ ቀሎ አከሲ ገልጋይና በርባዳ fardaaf lafaan biyina barbaade doktor kabbee bira nageesse doktor kabbeen takkaaddan ungataas na ungata qaxalee koo bareedduu koo waaqayyo nama qaba baga jiraatte shaashaaire waan irra kaa'ee ameen jedhaka sirraa kaa'u waaqayyo meessi namni tokko dabalee ameen haa jedhume jaalala obbolummaa jaalala እንኳን wal jibbuu moti jaalala biyya lafaati jaalala ollaa keenyaaf jaalala warra dhuganiif jaalala namni tokko amma peenten tokko በጣም አደገኛ ነው namuma balleessuu barbaada atadda baasi kadhadhu afuura namicha jiru akka baduufi malee namicha akka balleessitu miti balleessi la mortuu safara koo jirtu namitti kana galaafadhu hin galaafatu akka hinduuneetu hindu namichi gooftaa mana gana idinaan gana yesuusin taammir yaawaraan tonoqqolaan ture qaallicha odoo jaarsarraa du'e amma eessatti argine waan akkana waaqayyo gana ittiin hojjeta mee ameen jedha yoo shin diddee wangeelatti gufuu taate innuu beekan gorsiinati innuu beeka waaqayyo ati hamaan ta'in ክፉ አትኑ የፍቅር ልብ ይኑር ሰባ waaqayyoof garaa halaaf agalgaa'otaaf garaa halaaf waldaadha garaa halaaf warra kufanii garaa halaaf warra qe'ee kanatti badanii garaa halaaf warra alatti badaniif garaa halaaf garaa jaalalaa haa qabaannu jaalala eenyurraa baranne isarraa baranne meesti warri nan jaaladhattan kana booda anna dhibee waa'ee jaalalaa nama jaalachuu duwwaa odoon ta'in jaalalli hin hojjeta jedha jaalalli harka isaatiin hojjetee nama kaan eebbataay jaalalli harka isaatiin hojjeteeti dhimma isaa raawwateeti hojii waaqayyootiif eebbataay jaalalli odeessituu hin ta'u jaalalli hojjetaa ta'a istimeen hojjenne dhaame jaalalliin hojjeta waan namaa keessan gaachi jira ፍቅር ምን ያደርጋል በምናምን ውስጥ አይገባም ዋና መንገልችነ keessan galina በተለይ hojii hafuuraa keessan galina warri biyya Yesuusitti dhalatanii hojii hafuuraa keessa galanii todoo waan argina fa hojii hafuuraa abbaan waaqayyo ittiin hojjetu sun of eeguu qaba waaqayyo irraa fuudhuu qaba
waaqayyo irraan fuune taana waaqayyo irraan dhageenye taana abbaa sana waaqni gaafata si wanni si galchuun jiru ati garuu hojii afuuraa gowwummaadhaan waa waaqayyo siin jedhe godhi. Ameen jedha. Shoo jedhame. Biraaneen faana manni yeroo sana mucoo biraanee faashii xiqqoo dhufa mana asaamanuutti kadhanna garaa bokokee dhufte mixxaashii xiqqoo. Chumaanii garaan na dhukkubaa itti. Marfee si geessine dhaan natti fakkaate warri mana. Minna ku marfee itti dhufte natti fakkaate. Xinnoodha daa'ima xiqqoo. Kanaafi garaan si bokokee kunii akkamitti fayyareennan Yesuus na fayyisaa itti. Amma amantaaree yoo si kadhanne hin fayyitaa innaan nan fayyaa itti. Siyaasa dhiitu haali kanna. Dus hu jetteet teenye jirra fayyeera fayyeera ganaa kadhannaaf nuti ganaa kadhachuuf nuti ganaa irra karra goone keessaa deemnee dhiibnee Yesuus calaa jechuuf lakkaa ishiin amantiidhaan fayyeera calaa keessa. Ameen jedha. Kanaaf Yesuus odoo dhufee dhoqqee lafa kanaa fuudhee jetti sidiim tole jetta. Dhoqqee ammayyuu simachuu hin dandeenyu nkwaan yeroo sana miti. Ammayyuu akka namaatti dhoqqeen akkamitti ijatti sanuu ijatti. Dhoqqee dibee kadhateedha. Waan jaalalli waan isan galchine keessan galu. Jaalalli waan itti kenname makiliitti itti kenname kadhadhu siin jedhe kadhadhu. Tsalli siin jedhe tsalli. Daldali siin jedhe sirriitti daldali. Waa waaqayyo sitti kenne hojii waaqayyooti gumaacha karaa keetii godhi mana kana qulleessedhe qulleessi faarfadhu siin jedhe faarfadhu. An singalchinetti hingalin an singalletti singalin ፍቅር ነው ኩኒ ጃለላ አችሬራ አቃዱ ቢዛ ጃለሊ በራሱ እንኳን የሚሰጠው ነገር አለው ሰዱማ ከነ ዱበዴ ስገዲ ሲኒ ለክሱ ሲኒ ጸልየተን ፊታ ዋንተ ዋቀዮ ዋን ጉዳን አትሜራ ናሞታ ባየቱ ገላና ፉረ ቁልቁሉ ከሰሊታ ብዙ ሰዎች ዛሬ በመንፈስ ቅዱስ ይሞላሉ። በቃ ሚሳ ከሰንተፋ ካሮራ ከሰንተፋ ወሪ ወነተን ቻው ሲንጀቹን እንዳ ቦዳ መለለበ ወረካኒ ፊን ከዳና እግዚአብሔር ዛሬ ልዩ መንፈስ ያመጣል። እኔ ስለ መንፈስ ቅዱስ ሙላት ነው የሚጸልየው። ዋይ ጉተማ ፉረ ቁልቁሉ ለለም ከናፊ ዋቀዮ ሁምናን ወዶ ከነቲ አከወጀቱ ይወበርባደን ተኮፋ ማልጎዳ ቁላ ለመፋ ማልጎዳ ወልጃለዳ ሰደፋ ይሰዱማ abdi godhadha me an abdi qabadame abdin ko jirata dadame waaqayyo akkasitti hojjetu barbaadani ijedaka waaqayyoon abdadha kotta me siya tokkicha sagalee keessan ol kaasaa to ililleedha waaqayyoof galata fida ilil jedhame dabala ilillee waaqayyoof me hallelujah dame me anabdin kabadame me anabdin kabadame yerosi waaqayyo abdattani edame humni waaqayyo guutummaadhaan asitti dhangala tasfa ya obboloota ko isini akka warra abdiin qabne hin ta'ina ana namiti man sinin jedhu Phaawulos warra Tasalonqeetiin jechaa jira ለኮብሰ ኩዳ ሰዲራ ካሴ ነገር ግን ወንድሞች ሆይ ተስፋ እንዳሌላቸው እንደሌሎች ደግሞ እንዳታዝኑ አንቀላፍቶ ስላሉ ታውቁ ዘንድ እንወዳለን ያቦሎተኮ ከወራ አብዲን ቀምነት እንግዲህ ነው አብዲን ጅራ ጅሬኛን ቀብዱ አብዲን ጅራ ማናን ቀብዱ አብዲን ጅራ abdiin jira waan guddaa waaqayyo sitti hojjeta nama bukkee kee jiru abdiin jira dhimme abdiin jira jallina baay'ate abdiin jira lola baay'ate abdiin jira falmi baay'ate abdiin jira jibba baay'ate abdiin jira እስቲ namni amanu tokko harka isaa kaasee abdiin jira jedhume abeet abdiin isin akka warra abdiin qabneen ta'ina abdii lama qaba ክርስቲያን ሁለት ትልልቅ ተስፋ ሰካለ ካው የሚፍጡ
ክርስቲያኖን አብዲ ጉርጉዳ ለመቀቡ ትልልቅ ተስፋ የአማኞች ሁለቱ ትልልቅ ተስፋ አሉ። ትልልቅ ተስፋ ቶኮ አብዲና መንቶታ አፉረ ቁልቁሉዳ አይ አሜን እንጀነቲ አብዲና መንቶታ አፉረ ቁልቁሉዳ አብዲ ወልዳ ከና አፉረ ቁልቁሉዳ ኡመረተን ዱበደ ዋይ አፉረ ቁልቁሉን ከደዳ ዋንቴፍ አብዲን ኬኛ እኒ ጉዳን ሞ ኖላና ይሰከምኒ ዴቤ ዱፋቲ ጎፍታ ኢየሱስ ሜስቲ አብዲን ቀበዳ አሜን ከወራ አብዲን ቀብኔ እንታይና እስኔ ደላላን ሪፈተን ገደን ኑገቴ ደሙ ፊ ኢየሱስ ጀደን እንገዲና አናተመና ሜናማ ቡኬ ከጅሩ ነምነ አብዲ ቀቡና ማና አይደም አማኞን ወራ አብዲ ቀበኒ ራጂ ሻካታታታታ አረታታታታታ ሃሌሉያ ሃሌሉያ ጆሌ አባን ቀምኔ ሲንገቴ እንዴሙ አፉራ ኮኑ ሲኒፋን እርጋ ጋሩ ኢሲን ሆጂ ኮ ማል ጎዳ ሆጀዳ አንሞ ማናን እስቲ ማናን አይጃራ ዳም ካንኮ ጀዳሜ ኢሰቱ ጃራ ዳም ምቀኛና ወደሲቱ ማነ ለፋስ ነው ይጃራ ዋቀይ ነምነከ ኮ ማነ ቀበሌ ትረከተ እንጂ ነምነማ አከ ኮ ማነ ቀቡ እንጂ ጌታ የተባረከ ይሁን ዱጋ ዋቀይ ነምነከ ኮ ማነ ቀበሌ ወኒ ማነ ቀበሌ ነገለክሱ ዲደ ማን ቀበሌ ኤገም ፉደ ረገነለክሱ ዲደ ይወ ከነን ከሳ ባይ ኩመላ ማፊ ኩዳን ቦደን ከሳ ባይ ደ ድሮ አባይናው ጅ ማነ ቀበሌ ትገድ አቺ ባኔ ማነ ወይሞ ጋፋን ፎዱ ነው ከክራዩ አቺ ሞዱ ፈ ወሪ ሶዳ ከኛ ተኮ ከሳ ባና ማነ ቀበሌ ኪሲሳ ጀለተንገለ አማሞ ማነ ባየን ቀበለ ፈራዩ ጋናሞ ጋና እንጫላ አማን ጫሉቱ ዱፋ የሚበልጣል አሜን ጀዳ አሜን ምቀኛና አገረገሩ ወዲና መውከ ገጅሩ ኦቦሌሲ ኪያን ገፍና ከዝና እንጀደር ዋይገ ዋቀዮ ሮሜ ከኑት ሜደ ፍንፍኔ ጅራ አየሉን ፋማተ እንበኩ ቦሌ ወንቂ የም ድምቱ ነበረት በረታኒ ዋይገ ዋቀዮ ኑት ዱበቻ ጅራ መነሳው ጃርተ መነ ከሰኒን ጃር ዮሰ ቡኬዳ በተስም ቡኬና በደደራ ማልሲ ጎዶ ወደ ኦማን አንጎዲን እንጀደ ገሩ ገሞ መጋላ ጊንጪ ከሰት ጃራሙ ተኮ ሼሪ ሊጥን ጀደ ማቃኬቲን ልጣይደ ኢልት ወራ ደራ ዋቀን ጀደ ዋቀዮ ሲገርጋራ ሜቃልቶ እናንኩ መሸንተሚ ቶርባፊ ዋንተ እንጀደ ኦገሱ መንግድ ባንክ ትገልጭ ፊዴን ከፈለ ምቀኛን ጋፋስ ፋሩ ኩተሙ ጀልቀበጋ አከኑማ ሩኩተማ አከኑማ እግዚአብሔር ምስክሬ ዋቀዮ እንን ዱቢሳ ዱበቻ ይሩ ረጋኮቲ ተመታ ለከው ጋንገልማ ወሩምቲ ወልሜሰንዩ ሄ መቃየኙቴና ብርሃኑ በየነ እንጂ ጻፊ ኢኑልፋታ ወንኩን አውልፋቱ ጻፊ ጻፍታ ጻፊ ኡማንጎቱ ኡፈታና ኑፈዱ ሱፊ ሸንጃቱ ጅራ ማጋላ ጊንጪላ ነምኒ ቶኮ ሱፊ ቶኮ ነምኒ ናቢተ ጅራ ኢሳናላ ገረ ብራቲ ናቢተ ምቀኛ ይደፋ ኦዶ ደንደሰኒ ነው ዲሲስተኒ ኦዶ ኑትፍስተኒ ነው ወረብስተኒ ኑትቶለቱ ጌታ ምስክሬ ነው ወኖን ኮልፉ ኮኖ ታጀ ማን ከይሰይቲ ማና ኮቤክታም እንበክ አውቁም የነኝ ኮኖ አዝር ዋና ዝራ ዲፈን አውቁም አከሚታ ማኑ ደደምነኑቲ ዋቀዮ ለፎና ጌሳ አከነማ ባሶ አከሚቲ ነመን ዋቀዮ አከነማ ኤቢሶ አከሚታ አከነመን isa yuwaqni jenna male barada invitation ina dhufee ture biyya Ameerikaa kana siniifam miti waan guddaa ta'es miti tokko tokko akka sirritti dhaga'u dhufee ture in turtaa jedhe waaqayyo nan tura as miti waaqayyo bachotto do nagalchi nan naqanam na irgatana waaqayyo ni ለእግዚአብሔር ከባድ አልሆንም ዮምዩ እንታይ ሜስቲ አሜን ጀዳካ አሜን እስቲ ደበላቱ አሜን ጀዳ ጋሩ አንድ እንቂ ተቆቱ ጅራ አከጎተኔ ኦጂኮ ጀዳ መነኮ ይጃራ አኒሞ መነንስኒ ይጃራ እስቲ ነምተ ወደ በለ አሜን አጀዱሜ ፉኛኒ ናገረገርቱ ኢሽኑ አርከርቱ ጋፍቶ ኮ አከዮብ ዱፍቴ አመንጫቶ ወርባችዛቴ
መኖሪያችን የዘላለም አምላክ ነው። አኑ ጅራችሱ ዋቀዮዳ አከወራ አብዲን ቀምነን ታይና አኒ ኦዶን ሲኒ ቆጴስ አረ ኢየሱስ ኦዶ አፈርተኒ አከ ኮከን ኦዶ ዱፊ አስድራቴ ኢየሱስ ኦ ሲኒ እንጀዳናት ፈካቴ ኦ ዳጌሱ ተ ጉሪ ኬሰ ነው በነሚ አማ ማሊ ኦጀቻ ጅርተ ሰሚራ ኦዶተኒኒ መነ በላይነሽን ኢጃራ ጅራይዳ መነ ብራኑን ኢጃራ ጅራይዳ መነ ብራኔን ኢጃራ ጅራይዳ መነ ቶለሽን ኢጃራ ጅራይዳ እስቲ መኒ ኮ ኢጃራማ ይራ ነምኒ ዶ አሜን አጀዱሜ እስቲ ነምኒ ቶኮ ደበለ አሜን አጀዱሜ አትጨነቁ ጅሬኛ ብያ ለፋ ከነ ኔትወርክ ይዛን ንብሲና በተለይ ፔንቶን ኬሳ ባሜ ሰሰታ ከነ ኬሳ ሳሙ ከነ ኬሳ ጀሊና ከነ ኬሳ ሰሳበቹ ከነ ኬሳ ሜ ኬሳ ዞር ጀዳሜ ሜ ዞር ጀዳ ብያ ቀምነ አና ገደተኒ ወራስ ትትዲው ብያ ቀምነ ሜ እስቲ ደበሊቶ ሜ አሜን ጀድሜ ማሎሜ እስቲ ደበሊቶ ሜ አሜን ጀድሜ ማሎሜ ከና ዋቀዮ ብያ ነው ቆጴሰ ሆጂ ወንጌላቲ ፊ መዋኑ በርባችሱ ኑከና ዋቀዮ ይሰጣናል አኪናሺ ወኒ ከነምቲ ይሰጣናል እግዚአብሔር ይሰጣናል ማልሲ ጎደሲ ምን ያረግልናል ምንም ማረግ ጌታ ምስክሬ ነው ኦምቶ ማኑን ጎዱስ አብዲ ቀምና ሜ ደበሊቶ ሜ አነ አብዲን ቀበዲ ሜ ማሎሜ ደበሊቶ አነ አብዲን ቀባዲ አድሜ ዋ አብዲን ጅራዳሜ አካወራ አብዲን ቀምነን ታይና ታሳ ኤርገሞኒ ዋቀዮ ጋራ ፊንጌ ሂነፉፉ ወሪዱ አንዱ አኬሳ ታሳ ኩኒ ዱጋዳ ሞ ነመነቴ ነነገ እንጀን ጎፍታ ኢየሱስ ቦዳ አመንታ ኩኒ ዱጋዳ ወሪዱ አንዱ አኬሳ ጋፍቶ ኮማሊን ጎዱ ፊንጌ ደጋኒ እንካው ከለቴ አርፈኒ ፊንጌ ሂነፉፈማ ጳውሎስ ፋጋራ ራይንፉ ኤርገሞኒ ጋራ ራይንፉ ኑቲሞ ማሊንታና ኡልፊናኒን ካና አሲን ኦሌም ቡታምና ኖ ሞር ግራቪቲ ጋፍሰን ግራቪቲ የለም ምን የለም ተስማ ዱበርቶኒ ለማወፍቶ ዳኩ ተኮ ብራፉ ደተም ተኮ ይነፋ ነሞኒ ለሞጂን ቆቱ ተኮ ብራፉ ደተም ተኮ ይነፋ this is our day ምን ጠብቀው ቀን ይሄ ቀን ነው እኛ ምን ጠብቀው ክብር ይሄ ክብር ነው ተራሰው አይደለም አንተ እንገንገለቲን ጭቡ ከሰራሬ ከሰሞን ዋቀዮኒ ቁልቁሉማት ሲዋመ ሞቱማ ሳሲ ቆጴሳ ጅራ እስቲ ሞቱማ ዋቀዮ ካንኮቲ ነምኒ ጀዱ አሜን አልጀዱካ አኒ አብዲን ቀበ ነምኒ ጀዱ አሜን አልጀዱካ ኢየሱስ ኡልፊና ጋራ ይኑፋ ኑቲሞ ወረዱ አንዱራ ሂንካኑ ወርዱ አን ሂንካው ኑቲሳኖ ጅኒን ሂምቡታምና ሜናም ቡታማ ነምኒ ጀዱ አሜን አልጀዱ አሜን አማቡከ ሜ ቢይ ለፋሲት እንጀጀባትን ጀደሜ ሲንጎ ወም ሲኔዲ አቡኒ ሴዲ argachuuni sedin hundi saayyo edin hindarba edin hundum tun darba edin indi patini edin irrafamini edin so garako dugo hanjadin indutu mendutu dimme atindutu እንደውም ነጥ ጭምስ edin ጋፍ ተኮ ሜ ነጥ ጭምስ ይቶ ነገስ edin ፓስፖርት ይታይቶ ሜ ገረጋራት ነሂ ኪሜዲ ዲቤኬቲን ሂካ ኮ ሄዲን እንደው ሂዳ ኮ እንጀዲ ዮጂ ዋቀዮቲፍ ተይ ማለ ለፈ ከነረ ወንተ ትቱርቱ ፍንጅሩ አሜን ጀኑ አሜን ጀተኒ አብዲን ቀባይዲ ነማውልከ ከጅሩ አብዲን ቀባይዲ ኒ ተሰቡተም ተጋፍቶኮ ተተፉደተም ተጋፍቶኮ ድንገት ኢየሱስ በክብር አንድ ቀን ይመጣል ድንገት ታሳ አቤት ታሳ ወሪዱን እንካው ንቲሰቦደ ወረጅራተን ታኔ እንካና ይናቀና ጎፍታ ከነ ቀሌን ሰረት ሲመቹ አብዴምና ሚስተር ከከሰን ካሳን እንዴ መዳሜ ማዶ ቢጣንጅር ጀባዳቱ እንዴ መዳሜ ነማ ከገጅሩ አብዲ ቀብዳ ዲኒ አከና መራ አብዲን ቀምነት እንጅራትን ጀዲኒ ዋቀዮ ገና ሲኤቢስ ዲኒ ብያ ከና ስትከና ዲኒ ደቻዲ ባይዲን ለፈረት ሲኤቢስ ዲኒ ጅሬኛ በረበራ ዲኒ ዋቀረት ሲላታ ዲኒ አከና አብዲ ቀቡት ጅራዶ ዲኒ
እስቲ namni tokko dabalee ililleedha waaqayyoof galata haa kennu. Simi hallelujaa jedhame maalome. Abdii qabdu? Lakki warra pheenxee lakki akkana miti lakki qanaa balu. Soba Isa ejja Isa. Gin qulqullummaatti jiraadha. Jaalalatti jiraadha. Saddi seexanni lallabdummoon dhagayina. Mana namaattu gali tiksee oolaayyuu ta'e. Ati abdii qabda. Ati abdii qabda. Wanni hundumtuu akufu barumsaa dhabamu firraa dhabamu gwaaddanyaa naa dhabamu. Waaqayyo har'a namoota baay'ee waaqayyo doonii abdii keessa galcha. Namoota baay'ee waaqayyo ganama kana abdiidhaan butee baasa. Isin namni tokko hoodaayyuu meme. Durbi duudha akka ilma deessu. Meeshii asii jennu kana mee gadaa buusnu mee. Tiksituun hoolota akka biyya. Lakkii waan jennu kana haa taanu. Dhugaadha. Abdii qabna. Mee harka kee ol kaasee abdiin qaba dhimee ati gurba. Asirraa warri tammee abdiin qaba jedhame sin. Asirraa warri jirtan abdiin koo jiraata jedhame. Haleluuyaa. Amma isa bira geessutti immoo waaqayyo akka ijoollee abbaan qabnee nu hin ganne. Mee ani hin gatamne dhaame. Qalbiin jijjiirradhe dhiyoo kana bakka ta'etti oduma soomaa jirru afurri qulqulluu dhufeeti. Jilbeeffadhee odoon jiru nama wayii na bukkee jilbeeffatanatti fakkaata. Ija banadhee hoggaan laalu na bukkee hin jiru. Kazaa ጸልያለሁ. Ija foonii banadhee nargu afuuraan hoon kadhadhu na bukkee jilbeeffata. Tumaan maalinni yaa gooftaa maalinni kun ennaan afurri qulqulluu akkas naan jedhe anaan jedhe. Yennaan anaani koo michuu kee michuu lafa onaati naan jedhe. Jennaan ani michuu lafa onaati. Anatu daa'ummaa keetti si argate. Anatu cubbuu keessaa si baase. Anatu nama ofiin taane akka biyyaa taatu si godhe. Ati garuu michooma koo dagattee naan jedhe. Gangalchee kaachitti abbee narraa miicce. Sirraa miiccu warra. Narraa miicce abbee. Wayyoo irsa koo jedheen wayyoo irsa koo. Ilaa kootu hin jedheen. Waliin jiraannaa kootu naa deebiin jedheen. Kootu hin jedheen hin dhufe kaabbe. Hin dhufe kaan achiisee hin dhufe kaan keessa koo lite sammuu koo keessa lite dhaga'uun jalqabe waan adda addaa waaqayyoon irratti hojjechuu jalqabe. Michuu lafa onaa. Isa wajjin hin jalqabne. Mana qaalluu keessatti namni odoo sin argin isa si arge. Egaa pheenxee taatee miti oduu ati pheenxeen ta'iin isa sitti dubbatee. Isa namni tokko wangeela qabatee gara kee akka dhufu godhe. Salaphee keessi saaqee lafa onaatii harka qabee isa si geggeesse fidee kotte naqaba si fidee lafa onaati fidee tabba si baasee si fidee lafarra irra geessu kanarra kan sin ga'e namarraa kan si godhe hafuura qulqulluudha. Boojuu kee waaqayyo deebiseera. Singatu sinniisu jedhe waaqayyo. Waan baay'ee si gate waan baay'ee si dhiise. Ani garuu akkattan si fide akkattan si oolche odoo ati nan beekin du'a meeqa keessa akkan si baase anatu beeka jedhe waaqayyo. Guyyaa du'a baay'ee jalan si baase. Anata siin si ga'e. Amma si wajjinan ta'a. Boojuu kee nan deebisa jedhe waaqayyo. Meelilleedha waaqayyoof galata fida. Haleluuyaa. Kottarraa akkasaa goonu warra deemsa hafuura qulqulluu wajjin hin jalqabne irra jalqaba. Kottaa ergaa guddaan sinii dhaama. Warri hafuura qulqulluu wajjin waliin beekne amma hafuurri qulqulluun dhufa kottu jedhaa simadhaa. Warra hafuura qulqulluu wajjin deemsa jalqabdanii hafuura qulqulluu gattan hafuura qulqulluu gaddisiistan jireenya keessan hafuura waaqayyoo keessa warri baastan kottaarra waaqayyoo hafuura qulqulluu boojuusaa sinii deebisaa fudhadhaa. Kottaarra guyyaatti hafuura waaqayyoo guuttamtan ta'a. Nama wayitu akkas jedhe waaqayyo waldaa kiristaanaa
paastarootatti raajotatti jaarsolii waldaatti hin kennineedhe humnaan micciiranii harkaa fudhataniidhe fudhanneedhaan irree immoo firmaarree lafan gooneedhe maaliin jedheen namichi kana dubbatee namichi odoonatti ni minan hojii ergamootaa boqonnaa 2 bira dhaqe boqonnaa 1 gubbaa ergamoonni akkas jedhan nu ergi hin deemna kana booda bakka nutu sii deemna nutu hin hojjenna hin deemna bakka jedhaniin Yesuus immoo akkas jedheen hin deemina jedheen isin maaliin godhina hin deemina kowaa hin deemtan simmiti annaa deemu sin keessa taa'ee annaa deemu hafuura qulqulluudha waldaa goosinitti miti anan kennu hafuura koottan kennu waldaan kan ishiin hundoomte hafuura qulqulluudhaan argitanii deemnan deemtan isin arge Phexros si beeka duruu waggaati deemtu gara dhimee kanama meeqa duratti kaleessa yuuna ganaa turte ammas immoo fokkortaa dhiisi ammas maal godha Yerusaalem tura hafuurri qulqulluu sin irra dhufa gaafa inni dhufe inni gara dhugaatti sin geggeessa waldaan hafuura qulqulluuti tajaajiltoonni nuti garboota isaati yeroo inni dhufee socho'e abeet irree Waaqayyo kana waldaan kun kan kee miti kana baluu moti hafuura qulqulluutu lafa onaatti nama kana wajjin jalqabe ati nama kana laalta abbaan kee kana hafuura qulqulluudha hafuura qulqulluu edhime jedha isa kana sin inni isu hafuura qulqulluu edhame sin jaaladha edhame hafuura qulqulluu edhame michuu lafa onaa edhame arraa kaasee jedhaani nan qullaa jedhaani kootu na qulleessee jedhaani sin jaaladhaa jedhaani saba keen jaaladhaa jedhaani si tajaajiluun barbaadaa jedhaani amma kootu tona guutii jedhaani siin ala jiraachuu hin danda'u jedha siin ala jiraachuu hin danda'u jedhaani sinitti mu hafuura qulqulluu malee jiraachuu hin dandeessani sinitti mula hafuura qulqulluu malee jireenya biyya lafaa kana mo'achuu hin dandeessani sinitti mu hafuura qulqulluu malee tajaajiluu hin dandeessani hafuura qulqulluu malee waa gochuu hin dandeessani hafuura qulqulluu malee deemuu hin dandeessani hafuura qulqulluu malee jiraachuu hin dandeessani hafuura qulqulluu malee rakkina biyya lafaa kana baachuu hin dandeessani hafuurri qulqulluu ganama kana gubaa'ee kanarraa dhufu ይምጣ እንደገና ይምጣ ይረደቤ ኑፋዱፉ ናና ሲመተኒቱ ነሞተ ባየ ሲመተኒቱ ጭብጨባን ባየ ዶ ከነት ተየራ ሚያም እንዲ ከሰለ ለፈጅርተኒ ወልካቶ ወርቀ ከሰነ ወልካሳቶ ጭብጨባ ዳነ ፉረ ቁልቁሉ ሲመጣ ተቀበሉ መንፈስ ቅዱስ አዳንን ኩቲና ኮቱ ጀዳኒ ወልካሳ አርከ ከሰን ገረ ዋቀዮት ኦ ኮቱ ጀዳኒ አፉረ ቁልቁሉ ነምኒ tokko akkam baane hin kadhanna amma arka keessa nolkaasa afura qulqullu na መንፈስ ቅዱስ ሆይ በሉት na አስተምረኝ በሉት na ምከረኝ ኮቱ ካራና ተርጊሲሲ yeroon gadde eenyunna jajjabeessa si malee yeroon kophaa koo ta'u eenyunna wajjin taasi malee nangatiin hafuura waaqayyo nan dhiisin hafuura waaqayyo jedhaani imbariina hafuura waaqayyo firoota koo namoonni haaraa yoo jiraattan namoonni gooftaa Yesuusin amanneerree yoo gubaa'ee kana keessa jiraattan hafuurri qulqulluu si gargaara hafuurri qulqulluu gara keetti dhufa cubbuu kee akka himattu si taasisa guddaa keessa kubaa kumundemu tina wajjin garaan gurrabamu akka guddaa keessa tina wajjin
Ora la bere le ventara la dire le be. Era la bora la dire le ventara la de. Jaka buda kesa. Hatina wajini. Mana gufta. Ulkasimir ka ki gara gufta ulkasimir. Prade paro balaba nama nama. Ulkasar ka kesa. Afurri waaqayyo giddu keenya jira. Afura waaqayyootiin namoonni baay'ee hin guutamu. Afura waaqayyootiin namoonni baay'ee hin cuuphamu. Namoota baay'ee irra ulfina guddaatu dhufa. Waaqayyo akkas naan jedhe. Humna saba kootiin haaressan naan jedhe. Waaqayyo akkas naan jedhe saba koo nan qulleeffadhaa jedhe Waaqayyo. Waaqayyo akkas naan jedhe himata magaalaa kana keessa jiru nan tarsaasaa jedhe Waaqayyo. Wayyaa haaraan itti uffisaa naan jedhe Waaqayyo. Warran qulleeffadhu nan qulleeffadhaa naan jedhe Waaqayyo. Kaasarka keessan olle eegi ofirratti eegi. Eegi ofirratti eegi. Agalgaa'onni gidduu galaa namoota baay'ee irra bidda guddaa dhufa. Namoota baay'ee namoota biyya kanaa ta'an. Namoota lafa kanaa ta'an. Namoota baay'ee irra harki Waaqayyoo dhufa amma. Predi nama kapurra. Rijani makapurra. Afaan haaraa namoonni baay'ee hin dubbatu. Namoota baay'ee Waaqayyo lafa onaa keessan baasanaan jechaa jira. Prega la bala pora la dinamantu. Shila bala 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 ba grede relevanta. Fula la ba akkuma sana ciibsa. Salliuudha akkanutti tolu, kadhachuudha akkanutti tolu. Bakkuma sana ciibsa warra kaaniif kadhachuudha akkanutti tolu. Warra bala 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 ba aስተኛቸው. ሰዓት ያለፈ ነው። ማርዳጋ ፓራ ባላ ባላ ባዲያ ኤረበጌት ፍራዱ ፍራዱ መቃ ኢየሱስ ምቹ ከለፋውና ወጂ ወልት ዴቢ ምቹ ከለፋውና ወጂ ወልት ዴቢ ምቹ ከለፋውና ወጂ ወልት ዴቢ ዋቀዮ አከስና አንጀቻ ጅራ ዋቀዮ አከስና አንጀቻ ጅራ ዋቀዮ አከስና አንጀቻ ጅራ ቦጁ ነሞተ ባየ እንደቢሰና አንጀቻ ጅራ ዋቀዮ አከስና አንጀቻ ጅራ ጅሬኛ ነሞተ ባየ ናረሰና አንጀቻ ጅራ Kasarka kesana sinole raga taka taka taka. Erika tata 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 ma. Ya, buta majru. Lava jiran cimsa. Diduda kaba kaba basa. Riba gapara bala bala ba. Era bala bala ba. Karana. Satten nilalle. Satten nama. Caljenna. Afuri kulkulu noje. Tawari kanarka kesana lukasa. Wat ato tashan. Wat ato tashan. Mila sani ratti. Mila sani irratti kophee addaa galuun argaa ture. Mila sani irratti dibanni addaa hoggaa dhufuun argaa ture. Waaqayyo maal isaan kun jennaan miila kootiin aan jedhe Waaqayyo. Hojii wangeelaatiifan ergadha naan jedhe Waaqayyo. Arraba isaan irraa abiddan kaa caammaa kophee wangeelaa miila isaan ittanidha naan jedhe Waaqayyo. Qwaa si'a tokkicha waambarii kaasa. Waambarii of jalaa guura hundi keessan. Ansu sabsibu wambar sabsibu. Batam wanguddatu dhufa jira waan ta'e wambari kaasa. Shila baga baga baga. Wambari oduma kaatanii kana dhaafura keessan hin naamsina. በመንፈስ ቅዱስ እሳት ውስጥ ሁኑ። በቃ ከነራ ወርካን እንካሱ ወደ ጸሎት ተመለሱ። ገረ ከደናት ሬቢያ ካሳርካ ከሰን ጸጥ እንላለን። አሁን
dargaggoota kana lafa jiranii humna guddaati irra dhufa bakka jiranitti qabdu maqoomaa ichulum ibidda akka nama maraatee ta'u dargaggoota dhiiraa shan dargaggoota dhiiraa shan ሲከታላባ እሳት እየመጣ ነው እሳት እየመጣ ነው ኢብድ ይራዱፋ ይራ ኢብድ ሲራዱፋ ጅራ አርካኬ ወልካሲ አፉረ ቁልቁሉ ጀዲ ምቹ ለፈውና አይዲ አማራት ሄዲኒ ሲወጅነን ዱፌ ሄዲኒ ከነቦደስ ጀዲኒ ሲወጅነን ኢትፉፋ ጀዲ እስቲ ነምነመኑ አሜና ጀዶ ወልካስ አርካኬ አመንታ akkuma harka kee ol kaasteertu taslaale waaqayyo akkasnaan jedha waaqayyo akkasnaan jedha ati jedha ati mi'a koo isa ulfinaati siin jedha waaqayyo namna manu tokko ameen jedhee afudhatu ati meeshaa salphinaa miti ati mana qulqullummaa waaqayyooti ati mana qulqullummaa waaqayyooti ati mucaa kabajaati dabalitu ameen jedhee maalume adda namoota baay'ee irratti barreeffaman arga qulqullummaan kan waaqayyooti kan jedhuun argaa jira waaqayyo akkasnaan jechaa jira dhaga'i raajii fooyeetan sii kennaa jedha waaqayyo adda baaseen namoota sii kennaa jedha waaqayyoon issi namni tokko dabalee ameenaa jedhume maaloo elaayi ni jedhame waaqayyo inni nuti waaqeffannu waaqa qulqullootaati oddoon kun ejjitootaaf hin ta'u oddoon kun attootaaf hin ta'u oddoon kun sobdootaaf hin ta'u kanaafuu jedhe waaqayyo nan qulleeffadhaa jedhe waaqayyo adda adda isaan irraan argaa jira mallattoo qulqullummaa waaqayyoof jedhu taabileetti adda irratti hidhamee namoota irraa argaa jira waaqayyo akkasnaan jechaa jira arraa kaasee namoota baay'ee nan qulqulleeffadhaa jedhe waaqayyo ol kaasa harka keessan asiin oole saxxedhaama saxxedha saxxeban namoota qulqullummaan waaqayyoof jedhee adda isaan irratti barreeffame amma dhaabbachuu hin danda'an saxxedha lafa jiranitti akka isaan hin kufne suuta jettanii naa ciibsitu suuta jettanii lafa jirutti ciibsitu saxxi bilaachuu jaachuu naansu saxxi bal eeyyen saxxi homaa sagaleen hin barbaadu achuma ciibsitu dhaabbachuu hin danda'an sat achuma sat qulqullummaa waaqayyoof sat isaan kana boodaas baasnee kadhan sat isaan kun waldaa kanaa kennaadha sat reefu jalqabee taayallaችሁ sat dhaabbachuu hin danda'an mataa isaanii irraa amma miila isaaniitti ulfina guddaa keessa isaanii darbaa jira Traga, aw. Pi. Sat, achuma ciibsa. Sat. Achuma sat. Astanyu achu aw. Isaan kun mana kana barbaachisu, hojii waaqayyooti barbaachisu. Waldaa biraas dhaqanii mana waaqayyoo qulleessu. Waldaa isaaniitiif eebbataa'u isaan kun. Mallattoon irra kaa sat achuma ciibsa. Sat. Cal jedha afurri waaqayyoon abboomamu sat harka keessan ol kaasaa gubaa'ee sat abeet sodaadhaamee waaqayyoon ni garminu ulfina guddaan argaa jiraan duumessa guddaa gubaa'ee kana irratti argaa jira abeet tajaajilaa jira waaqayyo gubaa'ee kana tajaajilaa jira eeyyen sat shoo kan kee warra ta'an qulqullummaa waaqayyoof warra jedhan warra addatti see jiraatan achuma ciibsaa elaa iyyen aaw maqoomaa ichilu tiira afaanaa inni haaraadha guutamaa jira afaan haaraa iyyen sifu waata waaqayyo imma waaqayyo sitti baa kana booda soomni dhimma sitti baatu
Yesuus tu si fuata. Arrakase ati adda keerra qulqullummaa Waaqayyoof kan jedhu chaappeeffattee deemta. Ejjitoonni sin danda'ani arrakase. Jaakatara addummaatti jiraatta. Addummaadhaan kabajamtee kabachiistee jiraatta. Sat. Sat Waaqayyo sodaadhaa sin. Hafuura qulqulluu keessa galaa. Yes. Heeyyen. Daqiiqa xiqqoon kadhadha. Sat achuma ciibsaa. Booda akka gara madirakii kanaatti naaf fidduusaa kadhanna. Sat yeroo hafuura qulqulluu waan ta'eef heeyyen fudhadhu namarratti hin eegine ati suma suma chumatti sat suma sat nama sin hin eegne nama namni yaanne Waaqayyo nama taasisa. Saduma daqiiqa xiqqoon kadhadha. Daqiiqa 2 2 daqiiqa bicha. Saboodaas naa baastu yeroo Waaqayyo hojjetutti itti fayyadama. Eeyyen. Sho! Ulama kapu. Tikkatakata abbaa qe'ee kana, abbaa saba kana, hafuura qulqulluu abbaa mana kana. Hafuura qulqulluu. Fooddu hafuura qulqulluu fooddu abbaa barbaade fooyi. Fra. Sat. Amma qabaas baasa warra kukkufan akkana gara madirakitti. Raajiin dhufee kadhataaf isaani. Raajiin dhufee kadhataaf akkana baasa isaan dafaatu. Warra kukkufan duwwaa warri kan kadhadhaat. Akka keessan ol kaasa. Isaan akkana baasa isinii kadhadheetan nan xumuraan raajiin isaan kanaaf kadhata. Dafa agalgaa'onni Waaqayyo sinaa eebbisu. Waaqayyo sinaa እዚህ ጋር አምጧቸው. ፊዳ መድረክ ከነራ ፊዳ አምጧቸው. ባሳ ጉባኤ ከሰ ወረ ኩፈን ሁሉማ ፊዳስ አውጧቸው. ቀባ ገርጋራ ወል ገርጋሪ ማለ ገርጋሪ ገልጋው ተረትን ገቲ ነማ ቡኬ ገቲ ኩፌ ቀቢ ፊድ አታካታማ ካቴራ ለዲያ ረቴለ በጀንዳራ ለዲነማ አሎራ ላታናማ ናማ ጭብሳ ወራ ባላ ሱታ ሻካ ፖራሊ ናማ ሂራ ባላ ሮዳና ማጋላራ ላዲራ ላባዲ በረ ለበደረ ለባ ሪዳላ ባላ ቦራ ላዲያ ኤይ ሽከተከተከተማ ማርዳና ማንቶራ ለባላ ጸጥዳ ቶክች ጫልጀዳ ሁምና ጉዳ ስኒራ ዱፋ ጸጥ በሉ ስኒ ከለተማ ሁምና ጉዳ ፍደተኒ ካቱ ጸጥዳ እሾ ጀለጪሳ ስኒ ዱበቲና እንኒ ስኒታ ዱበቱ አማ ጉሪ ኬሰን በነማ ጅራ እጅ ኬሰን ሳቀፍ ጸጥዳ ጉባኤዳ ከአተ ገባባ ከነዴ ራጅት ከነን ከዳታ ሳንከናፍ ኦልካስ አርካ ኬሰን የሮቲ ዳንገፈሙን ድርቀመ ከኛ ዋንጣይ ኦልካስ አርካ ኬሰን ሃሌሉያ ኦልካሳ ሜጎውማ ዳንካ ኬሰን ካሳ ሁንድ ኬሰኑ ኦልካስ አርካ ኬሰን ፋርፈና ካና ከቤ ጫካ ጉዳ ኬሳ ኩባ ኮሙንዴ ሲያ ለማን ተኮ ፋርፈኔ ጉባኤ ካና ከዳጤም ቢት ኦልካስ አርካ ኬሰን ካሳ አርካ ኬሰን ሲያ ለማ ፋርፈና ካና ፋርፈኔን ሲኒ ከዳድ ጸጥ ናማና ጎፍታ ካሳሚ ወራ መንታ ካንም ባኔ ቢኔንሲቻማ አካንኛ ታምኔ ጀሪሜ ጫካ ጉዳ ኬሳ ኮባቁሙንዴሙ አቴና ወጂኒ ገራን ኮራባሙ ጫካ ጉዳ
Chaka guddaa keessa kuba kamundemo Atyana wajjini garaan korraba Chaka guddaa keessa kuba kamundemo Atyana wajjini garaan korraba Nana mana Keesa kuba kamundemo Atyana wajjini garaan korraba Chaka guddaa Harka keessan ol kaasa sinin eebbisa sabannana sinin eebbisa raajiin faa harka keessan diriirsaa sinin eebbisa hodhaa eebba fudhadhaa ija keessan ol kaasa ija keessan akkana saaqa harka keessan diriirsaa sinin eebbisa magaalaa kanan eebbisa sinin eebbisa waaqayyo sinaa eebbisu amen jedha asirratti fudhadhaa fuula isaa siniif haa ibsu hodhaa sinin eebbisa gufuun nu dhaye sinin dhayin hodhaa sinin eebbisa beela nuti beelofne sinin beelayinaa hodhaa sinin eebbisa cubbuun nu dadhabsiise sinin dadhabsiisin hodhaa sinin eebbisa waaqayyo ba'uudhaan sinaa eebbisu hodhaa sinin eebbisa sanyii biyya lafaa kanaa hundumaa dhaalaa hodhaa sinin eebbisa gara kaabaatti balladhaa hodhaa sinin eebbisa gara kibbaatti balladhaa hodhaa sinin eebbisa fuulli waaqayyoo siniif haa ifu hodhaa sinin eebbisa inni nu dide inni na dide sin didini hodhu sin eebbisa gufuun balbala duraa sin argatini hodhu sin eebbisa ifti waaqayyoo bara amma baraarratti sirratti haa ifu amanteetta hodhu sin eebbisa waaqayyo si haa qulleeffatu hodhu sin eebbisa gammachuu waaqayyoo si haa taasisu hodhu sin eebbisa ati waaqayyoodhaaf gaddan ta'in hodhu sin eebbisa bara kee hundumaa waaqayyo sitti haa gammadu hodhu sadumaan si eebbisa fedha waaqayyoo jiraadhu darbi hodhu sin eebbisa bokkaan hafuura qulqulluunni bara dhumaa irratti roobu sirratti haa roobu hodhu sin eebbisa waaqayyo bobaasaa jala si haa dhokfatu taka hodhu sin eebbisa waaqayyo eebba kee dachaa taasisu maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa hafuura qulqulluutiin siif haa ta'u ililleedhaan waaqayyoof galata kenna lafa jirrutti jilbeeffanne waaqayyoo galata kennina Amen. Amen. ኢየሱስ ጎፍታር አኖን ቡላ ዮሬ ያዳራ ማላ ነው ፓስተ ብራኖ ካሲንሴ መከነ የስቱርታኒ ላደሽ ገለኒ ዋቀዮ ፈታው ገመደኒ እንቶ ቻይና ነምቶ ኮንቶ ቻይና ፓስተር ዋቀዮ ከሶማ ጀደ ገና መከዳኔራ ጀቹ ማና ዱዋዳ ገፈዳ ሰበብ የደቸ ገና ዳበቴ ዋንደ በለና እንጀ ዋቀ ላ ከኖ ጀደ ዋቀዮ ማላን ጎዳ ዋናን ደበሉ ቀበጀሪና ጀደ ኛተኒቱ ገመደኒቱ ሰገሌ ጉዳዳን አባርሲ ወልዳ ክርስቲያና ራ ጫቤራ ጀዳ አማጋ ዋጎት tokko ha beelani ruma dadhabani rusani indemu cinqati san keenya irratti fe'uun barbaadu wagga amin balunji tokko taana
hin sobdanii waaqayyo kana booddee ulfinaa mul'ata garaan jaalalaa nuuf deebi'a mee warri kanatti amantan nama cina keessaniitiin sin jaalladha jedhaani harka kana mochee qaba isa gad eebbisan miti gad hin jenne akkas waaqayyo bara keessana eebbisuudhaani jijjiiramneerraa jedhaani deemsa haaraa jalqabneerraa jedhaani maqaa gooftaa yesuun jedhaani bara keessan guutummaa jedhaani fuula keessan dura godhe jedhaani inni isiniin morme jedhaani caccabeera jedhaani caccabeera jedhaani caccabeera jedhaani caccabeera jedhaani galateeffadhaa waaqayyoodhaan